ammallee deemtee warri kaleessa abiyyiin nabiyyiidha jedhan. Har'a abiyyi diina ta'e. Yeroo nuti gaafiin Oromoodhaa haa deebu jennee highway Ameerikaa fi biyyoota Awurooppaa fi Awustiraaliyaa hanga ga'utti cufnu jarri maal jedhan? Abiyyiin malee karaan hin jiru jedhan. Har'a maaltu wal nyaachisanii jara kan? Yoo akka hattuu san hattuu walii hatu qoodachuu irratti wal dhabin. Lafa Gondar bahaa yookiin lafa Tigraay keessaa lafa saliixaa irratti wal dhaban. Abbaa qabeenyaa Goojjamee santu kana gosa abbaa warshaa zayitii sun saliixa achirraa argatee zayitiin achirraa baha. Isa kan olchiisaa jiru waraana kan. Isa maal jedhe san jechuudha. Isa የትግራይን ስጋ እንደ ፍየል ጠብሶ መብላት ነው ሰየደ san. Inni har'a garuu eessa jira? Abiyyiin fa'aa cinaa ta'a. Yoo barbaade hafe miiliyoon abiyyi fa'aaf kenna. Sirrii jirtan jedha. Garuu kan duwwaan hidhachiisu jara kana. Daani'eel Kibret fa'aa summiin isaan kanneen 4 kiiloo keessa keettee gorsaa godhattee Baahirdaariin yoo viizit gootu waliin deemta. Garuu ammootu faannoo wajjin wal dhabnee jetta. Daawit Ibsaa maaliif የቁም እስረኛ ta'e? Maal hojjetaa? የቁም እስረኛ maal? Badiin inni balleesse dhugaa dubbannu. Faannoodhaan woboodhaanis jaalmarroodhaanis waliin qabanii bara. Jaalmarroo wala bal jedheeniidha. ግን የቁም እስረኛ ነው። ለምን? ኦሮሞ ስለሆነ። isaan ka isaanii ammoo hidhanii hidhaa keessaa gadhiisuun maal jechuudha? Amma immoo laali hidhaa keessaa gadhiistee bosona barbaaddee kana ajjeesuuf deemtaa? Hundumaafuu dhiigni uummata Walloo. Dhiigni uummata Walloo gumaa uummata Walloo tana keessa baate. Tana keessa baate. Zaruun Wadaajoo sirba Zaruun Wadaajoo. Waraanoo. Isiisan gumaan nama kennaa tana keessa baatiidhaaf yoo taatu waraanii. I agree with that. Gumaan nama kennaa tana keessa baatii. I agree with that. Garuu ammootu deemtee jarri kun lamaan wal ta'anii sadanuu jechuudha. Amma Tigreenis Amaarris Biltsiginnaan Oromoo illee wal ta'anii dhumti isaa eessatti wa'aleekum assalaam eenyutti garagalama yoo jettan it is towards me and each of you. Warra afaan kana dhageettan isiniif guyyaan kuni qabadhaa yeroon geesseen kana jedhee ture August 8 2023. Kan isiniin jechuu barbaada waan deeggartan of eeggannoon deeggaraa waan mormitan of eeggannoon mormaa akkuma argine gadi baanee harka dhoofna taanaan namni jabaan eenyu beektanii amma mootummaa kana kasirreessuu danda'u nama mootummaa kana qeequu qofaadha. Warri harka dha'ummaa Amaarri harka dhahaa ture. Baloo Wallaggaan, baloo maalii, baloo osoma jedhan, baloo osoo jedhan waggaa arfan shanan kana misoomni dhabamee uummanni daaraa dhufee barataan yuunivarsiitii seenuu iyyuu dhabame. Kana ol maal gootan jira kee? Barataa yuunivarsiitii seenuu dhabamee baradha. Maallaqni jiru waraanaaf akka oolu godhamee barataan yuunivarsiitii seen maal wadda waan istiraatejii Biraanuu Naggaatii fi Abiyyi baaste dhaggeeffadhaa isin haa galtu. Maali biyya tana waraanaan humnaan takkaan karoora kaanii jiru. Tigraay yoom dhoofna, Amaara yoom dhoofna, Oromoo yoom dhoofna, Beenishaangul yoom dhoofna, Gaambeellaa yoom dhoofna, yoo hammaatte Somaalees yoom dhoofna karoora qabu jarri. Karoora qabu. Kanaaf maaltu barbaachisa? Bajeta barbaachisa. Bajeta kana keessaa argannaa barataa yuunivarsiitii galu kana cabsuudha gadi hin barbaachistu bakka Abiyyi kun. Abiyyi maal jedhe? Inda kondominiyeem bayyaboota bee 127 million biyyi ummata 127 million biyyi qaba miliyoona 127 biyyi lakkoofsa ummataa qabdu yuunivarsiitiin amma Itoophiyaa keessa jiru gaadhaayyuu miti. Gaadhaa miti dhugaas ni hima. Inda kondominiyeem bayyaboota yuunivarsiitiin sartoo jedhe. Qulqullina fiduudhaan maal barbaachisa? Maallaqa Tigraay irratti waraana dhangalaastan kana ummata aangoof jalatti akka rabbi akka isinii sagadan gochuudhaan achirra dhangalaastan waan hadhaan Amaarra dhangalaasaa baatan waan waggaa 5 Oromiyaa keessatti dhangalaasaa baatan kana yuunivarsiitii kana qulqullina barnootaa manneen barnootaa keessa qulqullina barnootaa fiduun ni danda'amaa ture. Garuu fedhiin maali? Ka isaanii sagadu jenereeshinii yookiin dhaloota isaanii sagadu. Dhaloonni hedduminaan akka hin baranne carraa barnootaa laalaa wadhaa. Ani biyya jaarraa 21ffaa keessatti carraa barnootaa dhalootatti cuftu Itoophiyaa qofa arge. Waan akkasii ni dhaggeeffadha.
America keessatti once you graduate from high school, you can go to a college. Sirriitti wadaan kan. Once you graduate from high school, you can go to any college or college jechuun babali college minimum xiqqaatee college deemuu mirga guutuu qabda. Ofii keetiin barbaanne malee kuni garuu mootummaan ta'e jedhee dhaloota baratu keessaa parsantii 3 qofa yoo dabarsu ta'e jedhamee namni dhufee batee akkuma amma isiniin jedhee amma Ugaandaa qeerroon Oromoo bakka taa'u wal dorgee jira. Keeniyaan sanuu fakkaatti. Because carraan hin jiru. Carraan hin jiru. Itoophiyaa qofa jaarraa 21ffaa keessatti mana barnoota elementary qulqullina barnoota elementary irra fiddee sirreessuu osoo dandeette lakki kana booda qulqullina barnoota ijoollee waggaa 12 biratti hantisu galabaadha gatiin qabdu Biraanuu Naggaa tokkochatu ummata miliyoonaan yuunivarsiitii seenuudhaaf qophaa'ee haadhaa fi abbaan hiyyeessi qoraan baatteetiin guddiste. Isin qoraan baattee dugda baatteetiin guddiste. Isin mana namaa bishaan dhixxee yookiin uffata namaa miiccee guddiste. Dhimma kennaa miti jedhanii qeetti hurgufanii lafa gandaqan kuni karoora malee miti. Keewus bajanni ijoollee kana yuunivarsiitii qallabu hundi isaatu garam deema jechuudha. Gara waraanaa deema. Dhumti waraanaa maaliidha? Kaayyoo karaa nagahaatiin galmaan gahachuu hin dandeenye akka biyyeedha. Humnaan jechuudha. Mariidhaan waan galmaan gahachuu hin dandeenye humnaan karaa ittiin galmaan gahattu. That is what Abiy is doing. Jaalannee jibbinellee Abiyyiin feetan jaaladha. Feetan jibbaa. Carraan biyya san yoo biyyi sun deemtee dhaloota kana boodaan dhufu harkatti isin kufte isii tan ammoo sammuu keessanii qabadha. Kanaaf wanti deemaa jiru gaarii miti. Waraanni amma deemaatiin jiru dhumti isaa gaarii miti. Dhumti waraana kanaa gaarii miti. Dhugaa jirtu sinima. Oromaaraa tokkummaa jedhanii TPLF hin kuffisan. Den TPLF hin caccabsanii harka kennate. Ristiidha jedhanii lafa deeffatan. Adhammoo deebi'anii Oromaaraa wal nyaatte. Jalqabumaayyuu qotiyyoo lamaa kan walitti amadamuu hin qabnetu walitti amadame. Kan ta'uu qabu likkimatti waliin jiraachuudha jira keenya. Haati warraatiif abbaa warraallee bee daangaa qaba. Kabajaa kiyya caala jettee haadha warraa irratti fe'aan taatu. Haati warraallee anatu sirra beeke jettee abbaa warraa irratti gooftaa taanaan rakkoodha. There is a balance. Baalaansii eeguu danda'u qabda. Ijoollee tiyya jettee akkuma barbaadde gochuu hin dandeettu. 21st century. Jaarraa 16ffaa yookiin 20ffaa keessa hin jiru. 21st century is totally different. Adda. Kanaaf jaarraa kana keessatti fedhii hawaasaa jaalatanii osoo hin taane ilmaan Oromoodhaa laal dhaloonni biyyattii sana keessatti yuunivarsiitii keessatti bakka guddaa hedduminaan qabu Oromoodha. Amma dhabamsiisaniiru. Kana booda Oromoon carraa yuunivarsiitii seenuu isaa 3% keessaa hubadhaa qaba. Mee hubadhaa yaa ilmaan Oromoodhaa. Manni barnoota 300 fi 300 moo 300 barataa tokko osoo hin dabarsin yoo ziiroodhaan keessaa bahu kan yuunivarsiitii seenu eessa deemaa jirra kan jedhu isiniif hin galu. Kanaaf ani wanti deemaa jiru namni lafa dhiitaa garuu gaafii hedduu kaasanii irratti mari'achuun ni danda'ama. Ammoo ani kan isinii himu of eeggadhu waan deeggarru kana haa deeggarru. Guyyaa waraanni kun dhumate trust me. Guyyiin deebitee dhiiga bootti. Lafti tuulamaa walakkaan tuulamaa lafti woboon irra jedhamu kun deebi'amee dhiiga boo'amuuf deema. Wallaggi dhiiga boo'amuuf deema. Harargeen dhihaas dhiiga boo'amuuf deema. Lafti woboon keessa socho'ama jedhamee beekamu hundi isaa jechuudha. Even Arsiis dabalatee jechuudha. Dhiiga boo'uuf deemta. Trust me. This will come very soon. Very soon. Speed isin hin eegneen dhufaa. Guyyaa dubbiin sun dhufte ammootu hiriira baanaa nuun hin jedhinaa ka. Okay? Hiriira bahaa maaf cadhistanii Oromoon miidhamee Oromoon akkas ta'ee Ameerikaan maaf cadhistan hiriira bahaa yeroo darbe maal jedhame? Guyyaa masgiinni diigamu warri Ameerikaa maaf cal'istanii hiriira bahaa maaf hiriira hin baane maaf sagalee hin baane hin taane nuun jedhaa turtan. Garuu biyya keessaa hoo koreen silaa majliisni amantii bakka bu'u mootummaa walii galeeti sirriidhaa ni diignaa waliin diignaa jedhee walii galanni. Ameerikaa keessatti nuti eenyuuf hiriira baanaree? Maaf ilmi namaa hiriira bahee rakkata? Maaf diyaaspooraan dhiphata?
Yoo hoggansi amantii biyyattii sanaa akka amantii Oromoo Ortodoksii waan gaarii cichanii deemaa jiran. Akka yeroo Musliimni dimtsaachinis samaa deemu sanatti har'a Ortodoksii deemaa jiran. Haa xiqqaattu haa guddattu. Garuu yoo masgiidaan gasii sirraa diiganii ati mootummaa waliin taattee walii galtu Ameerikaa irratti diyaaspooraan yookiin Awurooppaa irratti diyaaspooraan Awustiraaliyaa irratti diyaaspooraan Kaanaadaas ta'ee maaf hiriira bahee sirrii miti jedhee isin mormuu danda'a. Waa'ee? Maal gowwaadhaa diyaaspooraan akkaataa uummanni biyyaa suni itti deemu sirriitti madaalaa deemu. Sirriitti madaalaa jechuudha. Of eeggannoo godhaa deema jechuudha. Kanaaf warri biyya keessa jirtan waan isiniif malu, waan isiniif ta'u, sodaa tokkoon malee mormadhaa, ofirraa qoladhaa, guyyaa isin biyyatti isinirraa qolattan diyaaspooraan yeroo hundaa saba isaa wajjin dhaabbata. Mootummaa wajjin miti. Diyaasporaa ta'ee diyaaspooraan mootummaa wajjin dhaabbatu akkuma Amaarri waggaa arfan shanan haa caaluun guyyaa ajjeefame irraa deeggarsa abiyyiitti Jawaar hidhamee deeggarsa abiyyiitti gadi baanii Wallaggaa dhabamsiisuu, Gujii dhabamsiisuu, Finfinnee Oromoon banuu lafa dhiitaa abiyyi waliin dhiitaa turan sana galata galchaa turaniini barreessanii galata galchaa turte abiyyi faatii. Waa'ee faannoo already dubbadhee bira darbeera. Booda yeroo an bu'uu bareeditee laa dhageeffachuu dandeetta. Kanaafi warra kaleessa yeroo ilmaan Oromoodha qeerroon Oromoo mana tokko keessa 5 bakka tokko gadi qabamee ajjeefamu. Guyyaa Amaanu'eel Wandimmuudha addabaabaayii keessatti qabamee ajjeefamu deeggaraa ture mara mootummaan sirrii dalage jedhaa ture mara amma yoo jarri kun wal dhabdu Oromoni time to relax. Honestly speaking, time to relax. Relax. Dhugaa keenyatu bahe. Haqa Oromootu bahe. Haqa haadha Wallootu bahe. Haqa haadha Gujiitii fi haadha Wallaggaattu haadha Tuulamaattu. Dhugaa isaanii santu haqa ilmaawwan Oromootu iyyaa jira. Haqa haadha Tigreettu iyyaa jira. Dhugaa isinitti himaan. Kanaafi dubbiin kuni akka salphatti ilaalaniituma waliin lafa dhiitan osoo hin taane always karaan nama baasu mari'atanii mariidhaan fitachuudha. Yoo mariidhaan dide ofii keetii hidhachiiftee booda yoo garagalee waddoo mankaaluu birraggaxoo maal jedhan sanii warra Amaaraa jedhu sanii eega jaalattee jechuudha. Eega jaalattee itti seentee akkasi dubbiin zamana kana akkasi rabbaa jedhu kana booda I think somehow I freed myself. Almost I was super busy today. Rabbiin galannaa gahu dhimmoota Oromoo kanarratti yeroo dabree waan tokko ni jenna because wanti amma argaa jirru Oromoon akka let me tell you one thing. Uummanni Tigraay rakkoo isaan mudate yaadadhaa. Rakkoon Tigree mudate hawaasa Tigree mudate yeroo TPLF uummata Oromoo miitu hawaasni Tigree guyyaa tokko gadi baheen balaaleffanne. Garaa keessatti jibbuu danda'a. Hin jaalata jechuun dandeettu dhibbatti wanti aangawoonni TPLF godhan Tigreen hundi ni jaalatte jechuu miti. Ka jibbuu jira sirrii miti wanti kun jedhee mormullee jira. Akkasuma waan hadha OPDO'n gootu warroonni cadhistanii duuchaan deeggartan of eeggannoo godhaa. Balaan isaa galee dhaloota itti aanu. Dhufee deeme dhaloota itti aanu. Amma wanti godhamaa jiru maali? Oromoo fi Oromaadha jedhanii hanga takka walitti dhiyeessuu yaala warra walitti dhiyaachuu hin dandeenye garuu amma isiisanuu daran fageessaa jiraadha. Daran akka biyya sana keessatti nageenyi hin buune seenaan xuraawaan waggaa 150 dalagame sun hin dagannu seenaadha jennee barreessinee dhiifama goonee bira darbuu dandeenya. Hin dagannu seenaa san jennee seenaa sana barreeffannee jechuudha. Siidaa sana kaa'annee jarri haadidani kana fudhachuu diddan yoo ta'e bara jarri hadhaa osoo guyyaa jarri siidaan aanolee haa diigamu jedhamu osoo lolli faannoo irra baname natti tolaa ture. Dubbiin yeristaachiin guddaa ima. Faannoon yookiin Amaarri fakkeenya mee isinitti himu kan biraa. Namicha ristii kana qabatee taa'u koloneel Dammaqaa Zawuduu. Koloneel Dammaqaa Zawuduu aangoo irra kan kaa'e biltsiginnaadha. Namni gufuu ta'aa jiru aangawaa biltsiginnaati. Ajaa'iba bara. Aangawaa biltsiginnaati.
Biltsiginnet wal nyaataa jira by the way. Biltsiginnaan Amaaraa bakka lama cabdeet isiin tun sirna federaalizimii deemnetti isiin tun olaantummaa Amaaraa finneetti rakkoon kana. Yeroo aangawoonni kan kee bifa kanaan caccabdu jijjiiramni 2017-18 dhufe yoo xiqqaate naannoo Amaaraa keessatti fiduu danda'a. Amma akka naannoo Amaaraa keessa jijjiiramni sun hin dhufne mootummaan kan wittifataa jiru garuu Faannoo Oromoon Faannoo is a terrorist. Abiyyi miti kan jedheen kana nutu jedheen dursine beeyna mishinii isaaniillee akkatti nama isaan leenjisee beeyin akkatti leenjan beeyin akkatti qophaa'an beeyin jibbaa Oromoo keessa summii sammuu isaanii keessa kaayame beeyin karoora isaan asii qopheessan beekna waan ta'eef Faannoo is the enemy to Oromo that organization. Diina Oromooti dhabamuu qaba baduu qaba. It's a terrorist organization. Garuu waraantichi amma deemamaa jiru waraan jarri wal nyaachuuti malee jarri kun Faannoo is a terrorist kan jedhu guyyaa nuti itti nu didanii amma dhumarratti wanti deemamu kun rakkoo hedduu waan of keessaa qabuu fi kaleessa Faannoo terrorist jedheeni har'a immoo Abiyyiin deeggara wanti jedhu walaa nyaattu maaltu nu dhibee. Is a question. Trust me. Walaa nyaattu. I will relax godhamu. Garuu waraana kana booda immoo Oromoodhaaf balaa guddaa waan ta'uufi balaa guddaa as deemu kana yoo danda'ame osoo balaa biraan dalle nagaanaa dhumatu. Akkuma Tigree wajjin fixatan woboo wajjin eegalanii gufuu ta'anii uf duuba deebiftee biltsiginnaan uf duuba deebi'ee jira. Wanti uf dura deemaa jiru wanta dhagaamaa jiru hin jiru. Isii Faannoo Amaaraa kanallee tuffachuu hin barbaachisu. It is better to sit down and discuss and solve the issue. Kana wanti jedhuufi Faannoo nama hedduminaan kumaatamaan hidhamete hidhateera by the way akkuma ABO'dha by the way hidhatee jira. Intuffatinaa. Silaa yeroo cabsuu danda'amu mootummaa kanatti hidhachiise. Shimallis hidhachiise Abiyyuutu hidhachiise. Taakkala Uumaa fa'aa hidhachiise by the way. Dara hidhachiise achirraa as eegala dubbiin. In millions maallaqa isaan aramii wagadeedhanii 10 million oguu kennitu jarri kilaashin ittiin bitataa turte. Amma garuu marii malee hin hiiknu taanaan seenaa takka qofa isin himee cufadha waan hadhaa kan. TPLF nama 3 hanga 5 bosona seenan. Nama 3 hanga 5 bosona seenaniiti hadhas gaan. Qabsaa'onni baaleen nama 4-5 hin geenneen nama 2-3 bosona seenan. Hojii guddaa hojjetan, hojii boonsaa hojjetan. Kanaafi namni tokko kaayyoo kiyya jedhee laala Pheenxee zaman isiin Itoophiyaa keessattuu Protestaantiin gara dhihaa jira Wallaggaa Oromoos dabalatee hedduu jira gara naannoo Arsii kana yeroo isiin dhuftu nama tokko lama irratti Ortodoksiin irratti duulaa Dargiin irratti duulaa tokko lama beekaa dhabamsiisuu hin dandeenye biyya bulchaa jira. Kanaaf when someone has namni tokko kaayyoo jedhee yoo ijaarame kophaa isaatu taanaaniin namicha sana dhabamsiisuu hin dandeenye. Kaayyoon sun babal'atee sammuu namaa keessa seena. Haadha waddaa qaba waa'ee ABO kan. Amma dhaabni ABO hojjetaa jiraa fi miti bara. Woboo dhiisaan kan woboo qabaadha kan nagaa. Fakkeenyaaf ABO'ummaan amma Daawit Ibsaa fa'aati hoogganu hooggantoonni isaanii hundi hidhaguuramanii inni seequma sarnyaa taa'ee taa'u jira. Waa hojjetaa hin jiran dhugaa isinii maara. Garuu mana hidhaa keessa taa'uu qofa osoo hin taane dubbiin ABO kun jalqaba durii irraa sammuu namaa keessa waan sana hin dhabamsiisuu hin dandeenye. It's an idea. Guyyaa wanti tokko idea ti jijjiirame it is hard to remove it. Install ta'ee jira, dhaabbatee jira, plug ta'ee jira, is dhiigataa bakka beeka waan feetee yoo taate waa jennaan sabboonummaan gamanaa laafaa ati jettu illee guyyaa Oromummaa tutte garatu dhukkuba. Kan garaa isaatiif bulu qofa yoo ta'e malee. Kanaaf Faannoo akka amma jedhutti itti duulanii dhabamsiisaniin hin fakkaattu. Jala sararaa hima hin fakkaattu. Yeroon geessee jedhe gara. Yoo isaan Faannoo dhabamsiisanii Itoophiyaa keessaa gareen Amaaraa hidhateetiin bosona taa'u yoo ni baha taate ni garba. Woboos hin dhabamsiisne jedhanii fidhee dhabamsiisne maarroo 10 ajjeesne siin jedhu hin danda'amu. Hin danda'amu. An idea that is installed in all 50, opinion bar miliyoona 5 kennu 10 yoo kenneefi Oromoon miliyoona 40 still onnee bilisummaattu garaa keessara. Ideologiin sammuu keessa seene kun waa'ee ABO'ti wal seene kun baasuu hin dandeettu.
baasu inuma dandeenyee siin jedha OPDO nu guyyaa dhiibamtee biyya alaabaatu dhaqxeetuma wama sammuu abaa'oon sammuu abaa'oo ideoloojii abaa'oo kanatu garaa keessanii jiru imbahu ideoloojii staff takka sammuu qaama godhannaan hin ta'u hin bahu faannollee baasuun hin danda'amu dhageeffadha hin danda'amu laal ummanni kun amaara sabni jedhamu hin jiru jettee osoo hayyoonni isin himtu amaara wanti jedhamu jedhanii uumani now everybody accepted mootummaan accept godhee ummanni accept godhee dhalataan accept godhee amaara jedhamnaa jedhanii himataniiru nobody can remove that dhaabuu hin dandeettan kanaaf wanti jiru gadi ta'anii mari'achuudha gadi ta'anii mari'achuu qaama hidhateetiin bosona jiru hunda wajjin yoo gadi ta'aniitiin hin mari'anne karaan nagayaa marii qofa jedhanii yoo itti namanne maallaqa gibira ummata Oromoo irraa guuraa waraana Tigraayiitii fi kan fixame Oromoo irraa guuraa ammas naannoo Amaaraatitti waraanaan kan fixamu Wallaggaan as garagaltee booda immoo kana kanaan guurtee gama siin hidhachiisteetiin ummata Wallaggaa lafarraa kan ittiin duguugdu Gujii lafarraa kan ittiin duguugdu Tuulamaan kan lafarraa ittiin duguugdu Oromiyaa kan bulchaa jiru hadha ilma Tuulamaa ilmi Tuulamaa ilmaan Oromoo ilmaan Tuulamaa hogganni Tuulamaa waraanni Tuulamaa waraanni abaa'oo kan naannoo ta'u Tuulamaa keessa jiru hogganni isaanii ijoollee Tuulamaati. Kan sirriitti wadda Shimallis Abdiisaa ilma Tuulamaati yookaan maccaa jennu ilmaan maccaataa jennu waboo ka hogganaa jiru ilmaan maccaati. Maaddumaaf Tuulama kana dhageeffadhaa maccaaf Tuulama dameen kunniin lamaan ofii isaaniitii mari'atee taa'ee walii galuu kan hin dandeenye taanaan hin galuun hin Abiyyi Ahmad Abiyyi maccaa fi Tuulama keessaayi. Machaa bara ilma Jimmaati Shimallis akkasi warri qawwee qabatee hadha bosona jiru hogganni ijoolleen Oromoo keessaa asirraa dhalatan Oromoo hundaaf qabsaa'an iyyuu namni isaan kanaa walii galuu hin dandeenye walii galee nagaa uumuu hin dandeenye faannoo wajjin akkamii walii galaa ani hin beeku TPLFiin waliin walii galanii waan san raawwachiisnu dadhabanii Ameerikaan illee sossobaa jiranii Ameerikaan ammoo daran faannoo wajjin dhaabbachuuf hin deemtu kana jala sarara beekaa. America is not going to stand with Fano because Fano is a terrorist. Akkatee itti amanan. Fannoon yakka namooma gurguddaa akka dalage Amerikaan itti amanteerti. So amma dura laala resolution Amerikaan baaste 166 maal kan jedhu suni gooftaa keessanii guyyaa namaaraan jedhu dhugaadha. Fannoon terroristii akka ta'e galmaa'ee jira. America will never stand with Fano. En huna adda Amaaraa wajjin waan isaan Tigraay irratti hojjetaniif jechuudha. Kanaaf Amaarri yoo harka kan kennatu ta'e harka kennachuu sammiit godhu garuu godhanii kan jedhu natti hin fakkaatu. Because hiikaa gadhiisaa bosona deemaa hunda keessan ijaaradha. Hiikaa deemaa bosona kan godhaa jiru bilchiginnaadha. Amma osoo sun laalkaachi jiru jedhu kan miseensa namicha paarlaamaa 4 kiiloo itoo paarlaamaa keessa namni jiru already mana hidhaatiimi Iskindir jedhana Kiristiyaan Taaddala maal qaba ittuma dhiisanii achuma keessa taa'ee akka dutu soo godhani iftismii dhugaa isinitti himaa Kiristiyaan Taaddala wanti inni dubbatu anaaf summii laalaa wadda amma mootummaan kun waan inni godhe summii hayyoonni Amaaraa yookiin illiitonni Amaaraa qabaatanii nuuf deeman Kiristiyaan Taaddala keessaan biifama. Isa paarlaamaa keessaa fuutee hidhu jechuun waan summiin yookiin ammoo illiitonni Amaaraa Oromoodhaaf yaadan sabaaf sablammootaa yaadan akka hafuuran baafanii dhorgu jechuudha. Kiristiyaan Taaddala 4 kiiloo nama already mana hidhaa dhaabbataa kan jedhan kanadha. Home prison. Already he is a home prison. Maal gochuu hiita? Kaawwanuu gadhiiste warra bosona jiru. Maal gochuu hiitaadha? Maal argattanii? Amma namni tokko Kiristiyaan Taaddala hidhamee shabbee gabbama sirrii miti. He should not be president. Dhugaa isinitti himaa. He sirrii miti. Yeroo muddama amma sirriidhaa seerri maal? No. Politically wrong. Osoo seerri nu kasii kennu ta'e Jawaar Mohammad hidhuun politically wrong. Wrong jira keenya waan tokko laala. Achuma keessa dhiistee haa dutaa oolu. Waan Amaarri dudda duubaan dhossaadhaan iccitii jarri mari'atu dhufee paarlaamaa irratti gadaanaqu jettee silaa irraa guurattaayi. Garuu wanti ta'e sanii miti faallaa sanaatii namticha fuudhanii hidhawan amma maal godhane hidhaan qoraasuma dhiiraatii akkuma jedhan sana amma namichi dur mana hidhaa seenan beekama amma dhiira ta'e achi gabbaa guyyaa achii bahe innillee bosona seena yookaan Ameerikaa dhufa sana booda haa eenyu haa danda'ure
eenyu isaan haa danda'u. Gootummaa dabaltanii malee nama hidhuudhaan wanti fiddan hin jiru. Kanaaf nama hidhinaa. Inni hidhinaa nama isiniin morme hin hidhinaa. Mootii bilchiginnaan yoo qalbii qabaattan keessatti warri paarlaamaa keessa jiru hidhinaa. Hin hidhinaa. Already mana hidhaati maal gochuu hiita. Tokkoffaa bilbilli isaa isin harka jira xalafamee jira. Lammaffaa mana inni galu isintu kenneefi yoo waggaa 4 keessatti namtichi yuunivarsiitiidhaa bahee miliyoona 75 akkaawuntii isaa qarraa qabamu waggaa 4 keessatti 75 miliyoon waggaa 4 keessatti paarlaamaan mindaan isaanii godhan yookiin 20 eessaa akka dhufe gaafachuun osoo sana mallaqa eessaa fidanii gaafatanii hidhatti darbuu osoo danda'anuu silaa seeraanuu deemaniitiin hattuudha jedhanii hannummaa galchuu kan danda'an san gochuu hin dandeenye. Sangochuu hin dandeenye jarri garuu ammallee probably nama biraa ammallee hidhuu irra ani warra paarlaamaa keessa jiru osoo hidhuu baattanii Dr. Caalaa pirezidaantii yuunivarsiitii Bulee Horaa miseensa paarlaamaas ture. Wanti godhame maali? Caalaa Waataa wanti isaan godhan maali? Hannatu ture korraapshinii maallaqa guddatu hatame yuunivarsiitiin keessatti korraapshinii guddatu ture. Dan paarlaamaa irra dhiheessanii yoo agartan ta'e Dr. Caalaa Waataa waan isaan godhani paarlaamaa dhiheessanii mirga himatamuu dhabuu san immunity inni qabu san irraa kaasanii sana booda himannaa irra banan. I don't know achi booda maal akka isaan godhani garuuyyuu namni paarlaamaa keessa jiru nama yequum isranyaa jechuudha. Simple as that. Simple as that. Yequum isranyaa. Hidhuun namoonni tokko tokko hidhani amaara hidhuudhaan hin boo'inaa Oromoo. Oromoonni ajjeefamaa isaan hidhamanii gadhiifamuu kanatu simboonsa. Dhageettanii jecha nama dhageettanii isinii galtee dubbiin tun Oromoonni ajjeefamu. Oromoodhaaf gara laafin hin jiru. Oromoodhaaf gara laafin hin jiru. Oromoon bakka hundatti ajjeefamaara. Bala yogguu jedhan Oromoon mormatu murame jaarraa kana keessa. Guyyaa isaan morma Oromoo muran. Mee dhaggeeffadha. Guyyaa mormi Oromoo murame akka alaabaa fannifame tiima sana ni beekan eenyu akka hojjete Abiyyi ni beeka. Maaf guyyaa san tarkaanfiin fudhatin? Maaliif guyyaa san tarkaanfiin fudhatan? Guyyaa namni mormi namaa murame alaabatti fannifame maaf tarkaanfiin fudhatin? Hin godhamne. Mormi Oromoo murames dhabaatees rakkoonti. Dargaggeessa meeqa ajjeefame. The last 4-5 years. Oromoodhaaf mana hidhaatuu kan ga'e Oromoo mana hidhaatii ba'ee ajjeefama. Hoogganni Iskindir Naggaa mana hidhaatii gadhiifamee bosona seenee bosona qabamee hidhamee gadhiifamee bosona deebi'a. Maal jiran? Sammana kaasee qabdii hiitee nasaadha jettee gadhiiste inni bosona seena waraana biyyaa guutuutti labsuun maali? State of emergency jala kan si galchu maali? Kanaaf rakkoon jiru diraamatu dalagamaa jira siyaasaadha wanti deemaa jiru Oromoon garuu cal'istaniituma deeggaruu irra waan kana sirriitti ilaalu. Itoophiyaa keessatti nagaa hawwaala. Hanga nageenyi hin jiraannetti fayyaan hin jiraattu hanga nageenyi hin jiraanne uummanni keenya nagaan hin galu. Garuu kana booda dubbiin jarumatti itti dhaa ture. Waan hundumaa jara boonsee bara jalqabarraa kaasee warri jalqabarraa asina bira turtanii jaratu boonsee asiin gahe guyyaa siidaa Minilik dhaaban guyyaa siidaa Haile Sillaasee dhaaban guyyaa jalqaba namni tokko gaallaa jedhee Finfinnee keessatti dubbatu gaallaa gadaa jedhaniiti bara. Amma Finfinnee keessa waan deeman gaallaa gadaa jedhanii gruupii ijaaramee Finfinnee keessa osoo deemu nobody said anything. Nobody. Namni tokko ittiin gaafatan. Gaallaa gadaa jechuun bara Abiyyi gadaa jechuudha. Kanaaf hiriira haa baanuu reette warri bilchiginnaa deeggartan bahuun mirga keessan. Mirga keessan. No more fandoo jedhaatii bahaa. Dhugaafeeti bahuu dandeettanii garuu Oromoo waggaa 4 waggaa 5 darbee jarri kun teeroristiidha jedhee guyyaa hiriira ba'an Oromoonni magaalaa lakkuu keessa jiran namni beeku jira Bolazagee Amaara wajjin hiriira bahe.
Amaara kana wajjin faannoo deeggartoota faannoo wajjin bari hiriira kan ubbahame. Jara wajjin taa'amee zuumiidhaan taa'ameetii bari Oromoota faannoon teeroristiidha jedhu warri isaan mormu wanti isaan godhaa turan maal turan? Jara wajjin ta'anii marii nurra mari'ataa turanii bara. Kanaaf Oromoon amma it is time for me to relax and those warroota waggoota arfan saba kanaaf qabsaa'aa turan san yeroo ta'anii relax godhan malee yeroo eenyuunuu deeggarsaa fi hiriiratti baanuu miti. Garuu deeggartoonni bilchiginnaa jiraannaan hiriirri yeroon itti baatan amma deeggartoonni bilchiginnaa yeroon isin hiriira baatan amma maal jettanii? Faannoo is a terrorist waan nuti duraan jedhaa ture sana dhaadannoo san by the way wannan barreeffamee jira isinii kenna warri bilchiginnaa honestly kan isin wajjin isin gargaara. Dhaadannooleen barreeffamee faannoo is a terrorist kan jedhu guutee jira isinii kennina. Oromoo Minnesota community godhattan kana nuu kenna hiriira qopheeffannoo achi godhattan akka isinii kennamu ni goona. Abshiru baanarii garaagaraallee isinii kennuu dandeenya. Faayinaanshaaliillee isin sappoortii goona. Akka yeroo dabre warri kun meetta mana taa'ee nurra duulaa bahee ajjeesuudhaafuyyuu waa hedduu barreeffama garagaraa godhaa turanii. We are not that kind of people. Abiyyiin deeggartan taanaan hiriira bahuu mirga keessan. Mirga keessanii amma carraan isin ga'ee jira jechuudha. Nutis baada guyyaa abiyyiif bahuu qabnu guyyaa amaarri akkasii dhusan laal guyyaa amaarri Minnesotaatti itti duulee nama uummata sanarraa caalli booda deeggarsa ajjeefamuun keessattuu hooggantoonni naannoo Amaaraa sirrii akka hin taane ajjechaa sana boodaan hiriira baanee turre. Garuu dubbiin ture maali? Abiyyi galatan beeku. Abiyyi aangoo isaa malee maaltu deemaa maal uummanni kun barbaada fedhii isaan beeku. Kanarraa kan ka'e Oromoon dhugaa isinii live broadcast isinii godha dhufeen yoo ka hiriira baatanii isinumti warri abiyyiin deeggartan faannoon dhabamuu qaba jettanii hiriira baatan taanaan broadcast OMN ittillee isinii himna, Oromiyaa 11 ittillee isinii himna, Keelloollee isinii himna, Kuushittillee isinitti himna, BBS illee isinii himna, Omidiyaan Itoophiyaallee dhufuu danda'a. Hiriira sana waraabee akka dhagahamu yes haasawni isaa dheeraa ture akkasii. Kanaaf hiriira bahuu barbaadan taanaan maangaduun carqee argillaachoo karaan dundaan daanqoo isinii haa ta'u isiniin jenna. Nuti garuu waraana Itoophiyaa keessa gaggeeffamu akka dhaabbatu karaa nagaatiin mariin gaggeeffamuu qabu karaa nagaatiin haa dhumatu kan jedhu ejjennoon kenna. Akkasi naa jiraadhaa guyyaa gaarii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Garuu waa hedduu ummata Amaaraa kanaaf afaan Amaaraatiin I'm sure within few days nan deebi'a because ummata kana yoo barsiifne malee ummanni kun akka duratti isinii jedhan ummata baratuu miti. Ummata baratuu miti kan barate isaanii irraa kan hin baratin isaaniitu caala. Kanaaf ergaa ummata isaanii kan hin baratiniif dabarsuun barbaachisaadha afaan isaan danda'aniif. Akkasi naa jiraadhaa hin badu maal dhugaata akkasinitti himu maaliif baddee kan jedhu guyyaa mana barumsaa cufee barsiisummaa dhaabee barana ji'a 3 boqonnaa bahu dhugaa dubbachuuf afaan Oromoo kana hedduu dalaga jedhee yaadeen ture. Yaadee ture garuu waggoota 3 darbe guyyaa Hacaaluu ajjeesaniitiif parsanaalii waa hedduu miis godhe. Parsanaalii jechuudha. Dhimma kootiif waan hojjetachuu danda'u waan godhachuu danda'u hedduun godhanne siyaasaa Oromoo guyyaa isaa masgiinni haa diigamu jedhamee mootummaa walii galamu ani guyyaa san sabni ani qabsaahuuf yookiin ammoo sa'aatii kiyya kennee yoo xiqqaate sa'aatii kennee olii gad deemnee irraa sabni kun mirgi isaa kabajamuu qabaaf nuti jennu akka Oromootti akka ilma namaatti namaaf hin dhaabbadhaan. Namoonni tokko amma Amaaraaf dhaabbattaarii Amaarrillee mirgi isaa akka tuqamu hin barbaadu. Mirgi isaa seeraan ala tuqamu hin qabu. Sirna gadaa Oromootti bar sirni gadaattu kana jedha. Adurree hin ajjeeftu gumaa baafta. Saree hin ajjeeftu gumaa baafta. Baala mukaa hayyamaan malee hin murtu. Muka muramu jira muka muramne jira. So wanta isin beekuu qabdanii isa kana. Kanaafi
yeroo baay'ee ilmi namaa waan hojjetu waan mataa kan keetii dhiistee selfless taatee waan hawaasaa jala yeroo ati fiiddu waa hedduu miis goota. Waa hedduu dhabda. Dinagdeedhaan yoo taate alaa kasii dhufu osoo hin taane kan kee qabdu san baasaa hojii dhaabdee waan deemtuufi personaalii waan hanga ta'ee miis wanti godhu waan jiru wantoota sanniin hojjechuudhaaf yookiin kabar gochuudhaaf fiigaa ture. Alhamdulillah waan sanniin kabar godhee waan barbaadu galmaan gaadhee ji'oota lamaan dabre kana keessatti effectively dalagadhee effective karaa ta'een yeroo qabu itti fayyadame yeroo koo jechuudha. Yeroo kan kiyya effectively itti fayyadamee jira. Alhamdulillah har'a kunoo xiqqoo boqonnaa argadhee jira kuna yoo rabbi jedhe hin deemina garuu akka durii dhimma siyaasaa Oromoo kanarraa hedduu dubbachuun hin barbaachisu. Because ani yoo qabsaa'u akka namaatti hin qabsaa'u akka Oromootti hin qabsaa'u akka Oromoo keessatti illee gadi darbee yoo mirgi Islaamaa miidhame Islaamaaf hin qabsaa'u achi bira gadi darbee ammallee qe'ee itti dhaladhe yoo miidhamte jechuudha. Gandummaan dhaladhe irratti miidhaan gahee taanaan hin qabsaa'u. Because gandi an dhaladhe qaama ilma namaa waan ta'eef jechuudha. Gosti an keessaa baay'illee qaama namaa waan taateef jechuudha. Gosti haatu irraa koo keessaa baatellee qaama namaa waan taateef kan hundaan qabsaa'u. Yeroo garuu amantiin nuti itti amannu masgiinni ilmi namaa dhaqee itti salaatu diigamu. Hawaasni kun mootummaa walii galanii qaamni uummata dhimma kana bakka bu'an bakka kana hoogganan jennu mootummaa bakka waliin diinna jedhanii walii galanii akkam gootee qabsoofta akkam gootee dubbatta. Akkam gootee dubbatta midhaan. Maaliif qabsooftaadha? Fiiltar gochuu beekuu qabda jechuudha. Maal buusee maal badiin koo maal wallaalee maaltu na harkaa bu'ee kan jedhu it is now time to zip up. Yoo ati deemtee fakkeenyaaf Mr. Robaleen yoo jiraate Mr. Robaleen mana isaa mootummaan dhufeetiin yoo diige diiguun mana isa kanaa sirrii miti jennee boomina. Mirga because murmana. Amma immoo Mr. Sukkaar dhufee Mr. Sukkaariin ammoo lakkii mana kiyya diiguun isin sirrii gootan jedhee anatu isin waliin diiga jedhee Mr. Sukkaar yoo dhaqee mootummaa walii galee ani Mr. Sukkaarii fontan qabsaa'uuf hin jiru. Just waste of time jechuudha. It's a waste of time. Kanarraa kan ka'e xiqqoo uf fageessee xiqqoo saniif irraa miidiyaa irraa illee uf fageessee dhimma koo irratti xiyyeeffadhee rabbaa jedhu dabree maybe dabree dhufuu dandeenya. Naaf jiraadhaa guyyaa gaarii isinitti haa tolu. Guyyaa tokko ni bilisoomna. Guyyaa tokko gaafiin Oromoo ni deebi'a. Garuu akka amma deemamu kanatti jechuudha. Gufuu amma deemamu kanatti akka amma beektanii sabaaf sablammoota walitti buusaa jiran kanatti haasonni Abiyyi dubbate takka yaadadha. Almost osoo araarri godhamee seenaa miliinik dala hojjetee jira akka seenaatti dubbannee dhiifama walii godhame dheetiin uummanni akka biyyaatti bira darbuu qabaa ture waan kana. National consensus irra hageenyu yeroo jedhamu ni didde bilchiginnaan. Oromoon yoo na deeggaruu didde jedhe Abiyyi. Oromoon yoo na deeggaruu diddan waggaa 1,000 duuba isin deebisaa jedhe. Amma wanti godhamee agartanii waggaa 1,000 duuba deebinee jirra kan jala sarara hubadhaa Oromoo. Akkamitti jechuu dandeettan ufa foo deemnee akkamitti jechuu dandeettan akkaataan itti ta'e akka kana. Oromoon Tigraay wajjin wal lolan mootummaa Oromooti jedhaa turte Tigraay Geetaachoo dabalatee jechuudha. Mootummaa Oromooti jedhamaa ture. Nuti garuu mootummaan kun Oromoo bakka bu'u jedhaa ture. Because hammeenyi saba keenyatti akka hin dabarre barbaanna waan ta'eef. Hadha immoo Amaaraa fi mootummaan kun hogguu jedhamu egaallaa mootummaa jedhama. Mootummaa gaallaa jedhama Amaaraan. Kana jechuun maal jechuudha? Hammeenyi uummata Oromootii fi sabaaf sablammoota biroo jidduutti deebi'ee kan zabala miliinii kan qatee uumamaa jiraadha. Inni kun ammoo seenaa waggaa 100 miti 2,000 illee hin dagatamu. Honestly, hin dagatamu beeka. Because generationiin zamana saniitii fadhaa tokko miti. Hadda every single thing barreeffamaa kijibni itti dabalamee sooqinni itti godhamee. Kan kaleessaa garuu dhugaa sanuu barreeffachuu hin dandeettu warra aangoo qabu qofa barreeffata. Amma garuu akkasii miti. Addunyaan saatalaayitiidhaan si daawwatti. Seenaan kun summii ta'ee ta'a jechuudha. Xurii taa'ee ta'a. Hawaasa jidduutti balaa guddaa. Kanaaf uf duuba deebinee warra jettanii yaaddan akkasii uf duuba deebinee irra already. We went back. Wanti Abiyyi jedhe sun galmaan gaatee jira. Kana booda dhugamatti sabni kun lamaan amma akka kaleessa Oromaaraa jedhan sana mootummaa bilchiginnaa Amaara wajjin dhufee gad taa'ee garaa walitti hiikkatee dhibbatti akka sabaatti tolamanii waliin deemuu danda'a? Hin danda'amu. Summiin faca'ee jira.
kanaafi ulfaadhaan jiraadhaa wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh hundumti keessanuu guyyaa gaarii bakkuma jirtanitti fayyaanataa sin jaaladha thank you